لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Bakka itti ziyaaruuf itti deeman, sawaaba barbaaduuf itti deeman. Ati amma mana keetirraa kaatee Masjidul Haraamiin ziyaara jettee deemuu dandeessa. Mana keetirraa kaatee Masjidul Aqsan ziyaara jettee deemuu dandeessa. Biyya abbaa fedhe yoo jiraatte, yoo haalli sii mijjaawe, Rabbi haala sii haa mijjeessu naafii silleedhaa duuba. Taarikni masaajidaa gabaabdutti akkana duuba. Masjida sadeen nabiin keenya dhaadheesse sanirraayi inni duuba. Maal laalla amma duuba ummata keenya? Alcinaayatu bilmasaajidi, bilmasjidi wa aadaabi almasjid. Alcinaayatu bilmasjidi wa aadaabu almasjid. Masjida itti yaadda'uu, itti xiyyeeffachuu karaa hundaan, ammas adaba, safuu, adaba masgidaa duuba. Mee adaba kana laalla gaa. Hedduu adaba dhabne masgida irratti duuba. Hedduu waa'ee masgidaa keessatti adaba dhabne duuba. Maaliif waan masgidaa haasawa masgida amma tunfaa waan irraa dubbatan qabdi namni jiru akka isin keessa hin jiraanne duuba. Ee, dhugaadha, waan irraa dubbatan qabdi duuba. Nutummaan kun, anummaan isinit dubbatu kunii fi nami na fakkaatu hammam takka adabaa fi ulfinni masgidaa qalbii isaa keessa jira duuba. Waan guyyuu wajji wal argaa oolan, waan guyyatti hoggu shan seentu, akkuma mana keetii sitti odoo deemtuu duuba. Odoo deemanuu akka mana ofii namatti ta'a duuba. Inna beeyta Allah yajibu an yakuuna muhtaraman muqaddasan. Laal, manni Rabbii kun Rabbiin ufii yaame, mana kiyya, mana kana mana kiyya jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Manni kun dirqama ilma namarratti, manni kun kabajamuun, manni kun ulfeeffamuun, manni kun guddifamuun dirqamaaya. Bakka isaan barbaachiftu, sadarkaa isaan barbaachiftu argatuu qaba. Lafatti osoo hin ta'in qalbii teenya keessatti duuba. Qalbii teenya keessatti darajaa isaan barbaachiftu arkatuu qaba. Waan nuti kabajnu hundarra kabajamaa ta'uu qaba duuba. Bakka nuti kabajnu hundarra inni qalbii teenya keessatti, dachirratti osoo hin ta'in dura qalbii teenya keessatti kabajamuu qaba. Akkaataa jiruu teenyaa keessatti bakka jabduu, xiyyeeffannaa jabduu keessa jiraachuudha qaba maskiinni duuba. Akkaataa jiruu teenyaa keessatti xiyyeeffannaa jabduu arkachuu qaba. Maaliif? Biqadri maa lahu min hasaanatin shar'iyya. Laal. Tika Rabbiin isaa godhe akka shari'atti. Tikaa fi ulfina Rabbiin isaa godhe qaba duuba. Hasaanaa jedhaniin. Hasaanaa qaba namni diplomaasiin tokko yoo namni paarlamaa jiru tokko hasaanaa jedhanii, hasaanaa tika qaba, akka hin himatamne, akka hin kasasamne, akka jedhan san hin himatamne, hasaanaa qaba, tika qaba. Dura isa kana seera dhiheessuudhaaf dura tika san irraa fuudhuu qabda, tika inni qabu san seeran irraa fuudhuu qabda duuba. Shari'aan akkanatti ulfinaa fi tika masgidaaf goote duuba. Wanni sun jiraachuudha qaba duuba. ومن هنا فقد رتب الشارع للمسجد آدابا. Laal. Abbaan shari'aadhaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ka shari'aa karaa nuu godhe tarree tarree galchee jira, masjidaaf adabaa fi naamusa isaa barbaachisu tarree galcheef duuba. Maali sun? Waan masgiida fokkisu, waan masgiida wajji wal hin malle hunda masgiida irraa fageessuu. Laal. Waan mana Rabbii kanaa wajji wal hin fakkaanne, hujiilee adda addaa tahuu, ilaalcha adda addaa tahuu, waan ilmi namaa godhu tokko waan masgiidaa wajjii fi ulfinaa fi kabajaa isaa wajjiin hin deemne hunda irraa fageessuu duuba. Yeroo garii kuni tokko akka masgiidatti ilaalla. Masgiidumti mataan isaa tiiyfamuu qaba, kabajamuu qaba, qulqulleeffamuu qaba. Amara bibinaa'il masaajid eega jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam an tuxayyabu an tunazzaf. Masgiidni akka qulqulleeffamtu, akka urgeeffamtu ajaje Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Irra waan urgaa'uu mana keenyarra masgiidatti godhuu barbaachisa. Li'annoo bakka namni hundi itti dhufu duuba. Irra qulqullina mana keenyarra masgiidaaf qulqullina kennuu qabna duuba. Namni Rabbii isaa gabbaru kun Qalbii raahatiin haa fuula Rabbii isaa dhaabbatu duuba. Tokko gama masjidaa kanarra ra'aa masjida waa'ee isa tiisuudha jechuudha duuba. Kalamaanii haala nama masgida dhufuu jechuudha. Kun hundi masgida wajji wal qabata. Tokkoffaa masgiidni akka bareeda jiraatu qaba. Lammaffaa bifti nama masgida dhufuu akkam, namni bakka kana dhufu akkam mee subhaanallah. Namni mana kanarraa bahu nama mana kanaaf miseensa ta'e, mana kanaaf namni miseensa ta'e akkam ta'uu qaba mee. Shuf, miseensi nama hundaa waan eeggatu qabaa bar. Laalime miseensota adda addaa ka duniyaa kana. Gareeleen adda addaa miseensa of jalaa qabdu, miseensi isaanii ulaagaalee adda addaa qaba, waan miseensi isaanii godhuu qabu, waan miseensi isaanii godhuu hin qabne duuba. Namni waan san jalatti miseensa ta'ee hiriire waan godhuu qabu, tafirraa eeguu qabu, ta godhuu qabu, tatti dhiyaatuu hin qabne qaba namni hundi duuba. Masgiidni miseensa qaba duuba. Miseensowwan masaajidaa kuni maaltu isarraa eegama? Akkam bifa akkamii irra ta'uu qaba? Adeemsa akkam ta'uu qaba? Ilaalchi isaa akkam ta'uu qaba? Adeemsaa fi ilaalchi murteessaadhaa beekaa jiran masgida sujuudanii bahuu qofaami. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Bar waa toltu jechuun bahatti deebi'anii, dhihatti deebi'anii, qiblaa tokko deebi'anii salaatu tana qofaami duuba. Kana qofaami toltu jechuun duuba. Miseensi masgiidaa kuni salaata sujuudee gabba'uu qofaami. Maal adeemsisaa? Maali ilaalchisaa? Maaltu isarraa eegamuu qaba? Miseensa mana kanaa ta'uuf akkam ta'uu isarratti eegama duuba. Kana irraanfanne nuti duuba. Nama agarta ka sujuudni isaa jilba re'ee fakkaatu gurraachomina. Laakiin afaan isaa hammeenya, yaa subhaanallah. Harki isaa, hujiin isaa, ilaalchi isaa, adeemsi isaa, yaa subhaanallah, ka masgiidni irraa maganfatu duuba. Akkanaa miti. Akkanaa miti abadan duuba. Miseensi masgiida kanaa adabaa fi naamusa isarraa eegamu barbaachisa. Mee ka masgiidaa yoo laalle, wanni masgiidaaf barbaachisaa ta'e masgiida darajaa duratti qabri irra ijaaruu dhabuudha. Ulfinni masgiidaa bakka isaan hin malle kaa'uu dhabuu duuba. Qabri irratti masgiida hin ijaaran. Qabriin waan kophaati duuba. Bakka Rabbiin itti hin gabbaramne qabriin duuba. Masgiidni bakka Rabbi itti gabbaramu duuba. Masgida qabri irratti hin ijaaran. Nama du'es masgida keetiin awwaalan duuba. Qaceelloo laala qabxii lamaan tana. Hedduu wanni kun rakkoo fide duuba. Masaajida hedduu biyyoota adda addaa keessa jiru. Hogga namni amantiitti dammaqiin amantii dhuftee, namni amantiitti deebi'ee, ilaalchi namaa wayyaawee, namni waa barate, masgidaa fi qabriin akka wal faallessitu arge, hedduu masgidaa rakkoo mudate duuba. Masgidni kun qabrii keessa jira, irratti hin salaannu, masgida kana qabrii keessa jira, irratti hin salaannu jechuun rakkoon adda addaa dhuftee, gaafiin adda addaa karaa hundaa gaafiin nutti yaatu tana taate duuba. Masgida qabrii irratti hin jaaran, nama du'es qabrii keessatti hin awwaalan. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam warra masgida akka qabrii godhate, qabrii keessa ijaare, warra masgida bifa qabrii namarra ijaare, yoo nama du'e qabrii keessatti awwaale, warra kana nabiin alayhi salaatu wassalaam "أولئك شرار الخلق عند الله", ummanni kun irra hamaa ummataati Rabbi biratti jedhuba. Dubartiin takka Ummi Salamaa fi Ummi Habiibaa nabi bira dhufanii ذكرتا للنبي صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتاها في الحبشة تسمى ماريا، ماريام. يا سبحان الله، mana beeta kiristaan tokko, mana amantii tokko Habashaa gaafa dhaqan Ummi Habiiba fi Ummi Salamaan arganii nabitti himan صلى الله عليه وسلم. فيها تصاوير, mana suuraaleen adda addaa keessa jiru tokko. Takkaa sahaabonni mana akkasii hin garre, Arabni hin beeku waan san duuba. Hijraan deemsi wayi nama barsiisa duuba. Baqattoonni sahaabaadhaa biyya Habasha baqate sun mataskaana tokko argan, maqaan isaa Maariyaam ka janiin. Mana kana keessa suuraalee adda addaa ka jirtu jedhanii arganii nabitti himan sallallahu alaihi wasallam. Nabiifuu ajaa'iba dubbiin nabitti himan alayhi salaatu wassalaam. Bar warri sun warra hoggaa namni gaggaariin isaan keessaa du'e, yoo namni daragaa nabiyyii jiru, yoo namni gaariin keessaa du'e, qabrii isarratti masgida jaaranii suuraa san keessatti fuudhanii akkas godhanii "أولئك شرار الخلق عند الله", warri suni irra hamaa ummataati Rabbi biratti jedhe nabiin alayhi salaatu. Warri akkas dalagu masgidaa fi qabrii akkanatti adda fageessan. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yeroo du'aa deemu keessatti, aakhira duniyaa tanarraa dhaammachuudhaaf deemu keessatti "لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد". Aakhira nabiin duniyaa tana dhaammatu sallallahu alaihi wasallam. Akka waan nu dhaammatu alayhi salaatu wassalaam. Yahudaa fi Nasaaraa Rabbiin rahmata ofirraa isaan haa fageessu. Rabbi jannatarraa isaan haa fageessu. Bar ni godhatanii qabrii ambiyoota isaanii masjida godhatanii, bar qabrii ambiyaa bakka itti ibaadaa godhatan jee duuba. Heddu namni ibaada fi masgida, masgidaa fi ibaadaa walii, qabrii fi ibaadaa wajji naanneessu. Namni ibaadaa bakka qabritti naanneessu. Ka bakka qabritti ibaadaa godhuu fedhu. Tuulaatu dabre namoonni hedduun duuba. Ka amma akka itti wal'aanamu nama dhibe duuba. Wanni kun gaarii yoo jette maqaa biroo sii baasa duuba. Warra ambiyaa Rabbiin feene, warra awliyaa Rabbiin feene jedha duuba. Ibaada fi qabrii walitti hidhe duuba. Jechoota adda addaa ka subhaanallah nama rifachiisu. Rakkoon hoggaa argamte gama qabrii dheeysuu. Cinqiin yoggaa dhufte gama qabrii dheeysuu. Dhaqanii qabrii irratti waa hojjetuu. Ibaadaa fi rakkoo inumaa bakka rakkoo itti himatan, bakka namni itti baqatu qabrii godhan duuba. Hadiisa mawduu'a namni afaan Arabaatiin je'e duuba. Afaan Arabaatiin je'an waa nama subhaanallah. Cufti waan ifuu ifaadhaame, cufti waan gurraachomuu timiraame, cufti waan furdatee gabbinaame, cufti nama fiigee ni dammaqeeme duuba. Kun baaragaadha duuba. Namni afaan Arabaa loqodee jecha namtichi nama shari'aatii miti duuba. Zamanaan dura dabre akkasuma seenu duuba. Namni nama adii ta'e yoo nama Arabaa ta'e ni dogoggoraa, ni dilaawallee takkaan seene nuti duuba. Zamana akkanaan dura dabre duuba. Waan inni qara'u hunda Qur'aana seenu namni keenya duuba. Yeroo san keessatti waan adda addaa nama kanarra qara'anii qabrii tana dhaadheessanii ibaada fi qabrii walii. "Idha ishtaddat bikumul balwa alaykum bi ashaabil qubuur" jedhe duuba. Mawduu'a keetti hadiisa kana Imaamul Albaaniin katabe, mawduu'aata keeti duuba. Waan namni uume hadiisa fakkeessee duuba. Hogga balaan isinit jabaatte gama qabrootaa je, gama qabrootaa ori'aa je. "Idha ishtaddatkumul balwa fafirru ila Allaahi" jechuun qabu. Shuuf, warri maslahaa ufii, bu'aa ufiitii fi ibaadaa Rabbii wali hidhee nama Rabbirraa masgidarraa gama qabrii garagalche. Qabrii fi ibaadaa wali hidhe duuba. Kanaaf nabiin bakka kana adda baase. Masgiidni mana ibaadaa ka kophaati. Qabriin bakka nama itti awwaalani duuba. Jarri lamaan kun wal qabatuu hin qabu. Namni du'es qabriitti awwaalamuu hin qabu. Masgida keessatti awwaalamuu hin qabu duuba. Kanarra dhaabbannee masgida qabrii irratti ijaaruun hin ta'u. Nama tokko ka du'ellee qabrii keessatti awwaaluun hin ta'u. Hamma fedhe namtichi sun darajaa fedhe qabaatus, ulfina fedhe irra jiraatus, isaafuu ulfinaa miti yoo dhugaa taate. Qabrii Islaamaa keessatti awwaalamuutu sii ulfina. Bakka namni dhaqee rahmata sii kadhatu duuba. Misaaliif amma namni tokko jedhan masgida ijaaree, hanga jiru masgida kana tajaajilee, masgida kabajee, wasiyyaa godhate, "Guyyaan an du'e masgida kana na awwaale" jedhe. Wasiyyaan sun haraama, wasiyyaa san geessuun jedhan duuba. Li'annahu waan hin taane dhaammate duuba. Kanaaf ulamaa'iin Islaamaa akka furmaatatti bakka kana maal lafa kaayan? Masgidaa fi qabriin haala ta'eenuu ta'ee walitti argamee yoo argame maali furmaanni isaa? Yoo masgiidni dura bakka san jiraatee qabriin eegasanii guyyaa keessaatti dhufte, qabrii san lafee isiidhaa keessaa baasanii bakka qabrota jirjiiruu. Yoo immoo bakkattiin duraan qabrii taatee masgiidni guyyaa keessaa dhufee karra ijaarame taate, masgiidni irraa diigamee bakka biroo deemuu. Jarri lamaan kun walitti hin deemu, hantuuta fi adurree jedhaniini wajjin hin ta'u abadan. Kuni waan gamana qabatu, akkaataa masgiidni irratti jiraachuu barbaachisu jechuudha. Ka lamaanii akkaataa sanirraa maali? Adaba haasa'uu jirra. Amma adabni tokko waa'ee masgida wajji wal qabatu, adabni tokko immoo kan nama masgida deemu wajji wal qabatu jechuudha. Miseensan nama masgida kanaaf miseensa ta'e duuba. Dura masgidni kun akkamirra jiraachuu qaba, akkam ta'uu qaba? Akka amma jenne kanatti waan hin fakkaanne hundarraa, bakka hin fakkaanne irraa qulqullaawaa ta'ee wanni isaa eeggatuu qaba. Bifti nama masgida deemutu miseensa mana kanaa nama miseensa ta'es bifti isaa duuba. Maali bifti nama masgida kanaa miseensa ta'ee? Darajaa duratti husnul hey'aa laal. Bifti teeta zaahiraa tun bareedduu ta'uu qaba duuba. Ati amma hoggaa bakka hojii deemtu, hoggaa magaalaa dhaquu deemtu, magaalaa gabba'uu deemtu, shamiza kee bareedaa uffattee, kofoo tee ta'us waan qabdu bareedaa uffattee, yoo qamisa kee bareedaa uffattee, koof waan qabdu hunda lallaaltee, fuulas haxooytee magaalaa gabbaata duuba. Yoo dubartii faa ta'e, subhaanallah, hoggu 50 daawwitii dura as deemtee, achi dhayxee, itti deebitee, amma shakkitee, eega hulaa geessite shakkitee deebitee, hoggu 50 as dura garagaltee, nama bira jirulleen "Hayyee, huccuun tun keef?" jettee, san booda magaalaa gabbaati duuba. Masgida yoggaa ta'e immoo, yaa subhaanallah. Miseensi mana kanaa dura bifti isaa tunuu bareedu tokko. Nazaafa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa thiyaabaka faxahhir, huccuu tee xaaharsi, qulqulleessi jee duba. Xaharatu zaahiri wal baaxin masginni nurraa fedha duba. Akkuma keessa kee qulqulleessu fedhu, zaahira kee qulqulleessu irraa fedha. Qaamni kee nazaafaa ta'uu qaba, huccuun tee naziifa ta'uu qaba. Shari'aadha bar kun, diini wanni inni himu jiru kun duba. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Wattaxayyub, waan urgaa'u tuquu qabda masgida tokko deemtu, dhiira yoo ta'e. Dubartiin qofti waan urgaa'u dhiyaatuu hin qabdu ogga masgida deemtu. Waan urgaa'u, wassiwaak, siwaak ammas duba afaan kana qulqullina isaa eegu duba. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, "Lowlaa an ashuqqa alaa ummatii la amartuhum bissiwaaki ma'a kulli salaat, ma'a kulli wuduu," riwaayaa gariitii duba. Osoon amriin ummata kiyyarra jabaatti jechuu sodaatuu baadhe, silaa dirqaman godha, hogga salaatan hunda suwaakkatu, hogga wudu'atan hunda suwaakkatu, silaa waajiba akka wudu'aatin godhaa jee. Waajiba san ammoo amriitu ummata kiyyarratti heddummaata jeetin, waajibaatu itti heddummaata jeetin irraa dhiise je nabiin alayhi salaatu wassalaam. Tasawwaku, laalaa, shuuf, nazaafaa afaanii osoo namni duniyaan ijan banatin amata 1436 dura nabiin keenya nu barsiise sallallahu alayhi wasallam. Qulqullina afaanii, qulqullina huccuudha, qulqullina qaamaatu. Hoggaa sahaaban isaa alaa galan, galuudhaa deeman, ni beektan, namni waraana ture gammoojjii barahaa san keessa, huccuu teessan dhiqaa, qaama keessan qulqulleessa, akka hoggaa nama keessa dhayxan akka heenatti mul'attanitti jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Shuuf, namni waraana ta'e gaara ture tokko kaalsiin isaa, yaa subhaanallah, kopheen isaa shurufkaan raqa harreen bira duute fakkaata duuba. Raqa harree fakkaata. Dhiqaa huccuu teessan, qaama keessan nazaafaa godhaa, hanga nama keessaa akka heenatti mul'atanitti, akka milkaatti nabiin jeen sahaaba isaa sallallahu alaihi wasallam. Shuuf, al-ihtimaamu bizaahir, qaama kana zaahira kanatti yaadda'uun, heey'a bifa tanatti yaadda'uun, akkuma qalbii keessa ufittis yaadda'uun dirqama, zaahira kanas tolchuun bareedaa ta'a. Kuni miseensa nama masgidaati duba. Miseensi gariin hoggaa masgida dhufu, bakka akka masgidni faan nama dhihoodha, marxuma takka kana shab godhanii, ni beeyta gaa, biyya akka biyya teenyaa san faa marxoon mudhiinuu hidhamin barta, waan inni qaamatti hidhatee fi ta lafa jirtu wal qixaa, xiqqo malee ta lafatti afamtes irra guddoodha. Mudhiin tun hogga ol ka'e hunda, hogga sujuudee ol ka'e hunda numa suuqa duba. Hogga takka takka sujuudee lafaa ka'e numa suuqa, isiin numa baati duba. Kana teeraa asii fi asiin haanni isaa as qofarra jiru kana kaatee Allahu akbar dhaabbatee harka san matarraan qaarsee, hogga inni Allahu akbar jiru rifeensi bobaa kun kan buqqa'iin, kan haadamin, yaa subhaanallah, mataa iyyaalloo magaalaa san fakkaata. Akkanatti fuula Rabbii dhaabbatee salaata. Namtichummaan kun hoggaa bahuu ka'e, amma deemuu ka'e, gara magaalaa achi bahuu ka'e, kofoo isaa fuudhee fikkaaya. Shamiza isaa kaayee, kofoo keessa gad naqee, jala naannawee, gamana haxaawee, rifeensa ofirraa haxaawee, akkana je'ee magaalaa gabbaya. Shuuf, miseensa kana laal. Bakka silaa wanni isaa isarraa barbaachiftu akka uf godhee fi asitti akka godhe laale. Irra hedduun keenya akkanatti taphanna duuba. Miseensi masgida kanaa akkamirra ta'uu akka qabu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala kuna, "Yaa banii aadama khudhuu ziinatakum inda kulli masjidin." Akkana ajaje Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yaa ilmaan Aadam, waan ittiin bareeffattan fudhadhaa, inda kulli masjidi jechuun kun inda kulli salaatiin janiini. Hogga salaataaf deemtan hundi huccuu teessan bareedduu uffadhaa jedhu. Ziinaa jechuun kun gizee garii maa yasturul owraa jedhaniin. Owraa kan kee waan si sattarutu jedhaniin yoo qad anzalnaa alaykum libaasa yuwaarii saw'aatikum wa riisha wa libaasu taqwaa dhaalika khayr. Bareedumina keessan fudhadhaa jechuudha. Sahaabaan nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam huccuu bareedu tokko Umar bin Khattaab hulaa masgidaa duratti alatti kan gurguramtu argee, "Huccuu tana maan bitanne yaa ergamaa Rabbii? Gizee keessummaan si dhuftee fi guyyaa jum'aa uffattaa," jeen duuba. Laal, protokoolli xiqqaatus gizee keessummaa yeroo masgidaa nabiin sallallahu alaihi wasallam edaa huccuun hariira tana ban namni uffatu, yaa Umar, nama aakhira irraa qooda hin qabne jeen. Umar huccuun sun hariirri dhoorkaa ta'uu hin beeyne yeroo san. Guyyaa akka iidaa, guyyaa akka jum'aa, guyyaa namni wal ga'u hunda Nabiin nazaafan nu ajaje. Huccuu bareedduu uffatuu, qaama keenya nazaafaa godhu, siwaakkatu, waan urgaa'u godhatuu duuba. Li'annahu namaa walit dhufa. Namni walit dhufa kun hundi waan bareedduu sirraa arguu qaba. Shurufkaa bareedduu sirraa suufuu qaba. Hafuurri keessa hafuura bareedaa ta'uu qaba duuba. Akkanatti Rabbiin khudhuu zinatakum inda Abu Dharri jedhaniini. Sahaabiin kuni kumbuleeta qaba, suufa akka nuti amma suufa jennu kana jalaa fi gubbaan tokko. Hoggaa halkan salaatu leeylii salaatu suufa uffatee salaata duuba. Naafi ati suufa guyyaa kam uffanna? Guyyaa akka aruuzaa, guyyaa akka portokoola wayii suufa baaftee uffatta duuba. Abuu Zarri yoo miseensi masgiidaa kun, miseensi masgiidaa kun suufa salaatu leeyliin salaata duuba. Ka Rabbi malee nam tokko isan agarre duuba. Khudhuu ziinatakum inda kulli masjidin. Laala akkatti hujiin nama yaada yaadaa gandi shahaadaa danfa yaada ganda garii danfumaa yaachisa jedhu yaada yaada ilmi namaa duuba. Salaatul leeyli suufa uffatee salaata. Naafi ati immoo kana teeraa harka asii kanaanii salaatatti hiina yeroo garii duuba. Kuni waan namni irratti ta'uu qabu miseensi masgiidaa. Ka biroo immoo maali? Waan hin fakkaanne, waan shurufkaa qabu. Amma qulqulleeffatuu fi waan urgaa'uun waan miseensa masgiidaati. Wanni shurufkaa'uu fi wanni hamaan hundi ta namni shurufkaa argu hundi miseensi masgiidaa waan sanitti dhiyaatuu hin barbaachisu duuba. Nabiin keenya maal jedha sallallahu alaihi wasallam? Man akala min haadhihi shajara, namni mukattii tana nyaate, ya'ni thuum, qullubbii baana Nabiin sallallahu alaihi wasallam, falaa yaghshaanaa fi masaajidinaa, masgida keenya akka nutti hin dhufne jedha Nabiin alaihi salatu wasallam. Namni qullubbii nyaattan masgida keenya akka nutti hin dhufne yaa. Shoof miseensi masgidaa waan shurufkaa'uu irraa of eeguu qaba duuba. Lafzii riwaayaa garitti maal jedhan? Man akala albasala wathuuma walkuraatha falaa yaqrabanna masjidanaa, akkana jedha Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namni shunkurtaa nyaate, yoowaa'uu qullubbii nyaate, yoowaa'uu baharoo nyaate, masgida keenyatti akka nutti hin dhiyaanneeya. Falyactazil masjidanaa wal yusalli fi wal yaqcud fi beeytihi, mana keenyatti masgidatti nutti hin dhiyaatin, mana isaa haa taa'u jedhe Nabiin alayhi salaatu wasalaam. Salaata jam'aa ka dirqamaa jabaa sanirraayi sababaa ati miseensa masgidaa taatee waan masgida dhufu faallessiteef, waan miseensa kanarraa eegamu faallessiteef, masgida irraa hafte, miseensummaa kanarraa hafte hanga shurufkaan sun sirraa deemtu yaa. Agartanii ilaalam. Namni masgida kanaaf miseensa ta'e akkamirratti deemuu akka qabu nu barsiise duuba. Kana bira dabree kana achittu siwaakatti ajaje duuba. Gizuma birootu caadii tanaawu akka siwaaka fayyadan. Akthartu alaykum fi siwaak. Kan jedhe dhaamsisa. Alayhi salaatu wassalaam. Fidaahu abii wa ummi. Akthartu alaykum fi siwaak. Hadaraa siwaaka isinirratti heddummeeyse jedhe duuba. Dhaamsa siwaaka isinitti heddummeeyse. Dhaamsa siwaakaa isinitti heddummeeyse. Hadaraa akthartu alaykum fi siwaak jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Li'annahu nazaafaadha duuba. Agartanii ilaalam. Nassiin tun qullubbii irraa nama dhoorkitu. Shunkurtaa nyaatu irraa nama dhoorkitu nama masgida deemu. Waan biroo waan shuruf kaa'u hunda Nabiin ree gaafa sana hatana lakkaa'u malee wama takka ta shuruf kaa'u hunda waan namni masgidatti deemu irratti jiraachuu qabu. Namni muslimaa tokko hogga gara masgidaa deemu, hogga waan irra jiraachuu qabu duuba: urgeeffachuun, huccuu isaa nazaafaa godhuun, shurufkaa isaa bareedduu godhuun barbaachisaa akka ta'e, shurufkaa hamtuurraa fagaachuun barbaachisaa akka ta'e nassiin kun dirree bahee nu ajaje duuba. Mee hoggaa kana laallu, mee namni waan shurufkaawutti fayyadatu gizee hunda sijaaraa faa xuuxu. Mee Rabbi amala hamaa kana Rabbi isinirraa hambisu, mee qaceelloon laalaa duuba. Isii tana amma gootetuma asitti darbitee masgida ol seentee Allahu akbar hogga jedhan, mee miizaana godhi, mee. Fuula eenyu dhaabbatu jirta? Mee dhiifama gurguddaa wajji. Yoo nan si zigaalellee silaa Rabbiin wayi si dhiisaami. Mee laali mee. Shunkurtaa namni nyaate masgida akka hin dhufne godhame. Ati immoo masgida jala gabbaatee gootee ol seente Allahu akbar yoo jettu mee maal si fakkaata? Yoo dhiifte maal taata firraa? Wayi Rabbiin si fe'e. Mee tana murtii sumaaf hin dhiisa duuba. Akkas jedhanii duuba. Adaba masgiidaati duuba. Adaba masgiidatii fi adaba nama masgiida deemu, adaba miseensa masgiidaa duuba. Ammas adaba miseensa masgiida irraa sadaffaan maali? Hoga gara masgiidaa deeman ziqiidhaan deemuu, xumaaniinaan deemuu, kan jarjarre, kan lallabne, kan iyyine, akka nama zimbiloo magaaluma keessa deemuu kan fakkaanne, hoga gara masgiidaa deemtu sodaa Rabbiitii fi ziqiidhaan deemuu qaba duuba. Maal jedha Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam? Idhaa sami'tumul iqaamata famshuu wa alaykumus sakiinatu wal waqaar walaa tasra'uu famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum fa'atimmuu. Hoggaa tokkoon keessan gara masgiidaa deemu iqaamaa dhagaye hin fiigin. Iqaamaa dhageesse beeke. Hin fiigin. Suutuma deemi, xumaaniidhaan deemi, ziqiidhaan deemi. Namni tokko waan gama salaataa fuula deebi'een akkuma nama salaata jiruuti. Suuta ziqiin deemi, xumaaniinaan deemi, hin jarjarin. Walaa tasra'u, hin jarjarinaa. Famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum fa'atimmuu. Waan dhaqqabattan sagadaa. Waan isin jalaa dabre immoo guuttadhaa. Homaatiimi dhaqqabatte jedhamte jechuudha. Waan dhaqqabatte imaama wajji dhaqqabde salaati imaama wajji. Waan sirraa hafe hogga jiraatu hogga inni salaata isaa xumure ol ka'ii guuttadhu, hin fiigin gama masgiidaa hogga deemtu. Wa alaykumus sakiina, xumaaninaan isin irratti haa jiraatu yaa. Salaanni gaaf tokko wal jajarsee guyyaa Muzdalifaa Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam goohii namaati fi gaala guysanii fi gaala dhawan dhagaye duuba namni salaata dhaqqabatuuf ori'a duuba. Yaa ummata, alaykumu sakiinaatu wal waqaar, aboo ziqiin isinirratti haa jiraattu, xumaaninaan isinirratti haa jiraattu, sodaa Rabbiitiin deemaa jeen Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hogga gama masgiidaa deemnu hin fiigan duuba. Iqaamallee yoo dhageeyse xumaaninuma deemte, waan dhaqqabatte salaatte, waan si dabre guuttatta jechuu duuba. Kuni adaba masgidaati. Aadaabul masaajidi kun amma naamusa safuu masgidaati duuba. Afraffaan maali? Adabni masgida oollaa kan kee jiru onsuu dhabuudha duuba. Bakka kana qaceelloon laalaa duuba. Masgiidni haqa si qabu masgida oollaa kee jiru ka sitti dhihooti. Masgida si dhihoo kana onsitee isa kanarraan tarkaanfattee masgida birotti deemuu dhabu adabaa miti kun duuba. Yoo ka deemtuuf Rabbi taate, yoo ka salaattuuf Rabbi taate, kunoo manni Rabbii oollaa kee jira. Fedhu jaarmanni isaa laafaa ta'uun mala. Fedhu bareedaa ta'uu dhabuun mala. Fedhu akkaataan isaa ka hogga keessa salaatan mijjaawaa ta'uu dhabuutu mala. Akka fedhes haa ta'u manni Rabbii tokko si bira jira. Adaba masgiidarraa isarraan tarkaanfattee gama biroo deemuu dhabuudha duuba. Min hikami mashruu'iyyati salaatil jamaa'a, wannummaan Rabbiin salaata jam'aa kana nurra godheefuu hikmaan tokko keessaa akka hikmat maaliif Rabbiin keenya waan kana nurra godhe jennee yogga laalle, wannummaan Rabbiin keenya nurra godheefuu hikmaan tokko ka duraa namoonni oollaa kana jiru akka hariiroon isaan jidduu jirtu wali hidhamtu, akka hariiroon isaanii toltuuf Rabbiin waan kana nurra godhe subhaanahu wa ta'aala. Jam'arratti yoggaa wal argan, halkanii guyyaa keessatti hoggu 5 yogga wal argan, subhaanallah, hidhaa akkamii fi hariiroo akkamtu isaan jidduu dhufa duuba. Wannummaan tokko, hikmaan tokko ka shari'aan nurra goote kanaafi warri ganda tokko wajji qubatu salaata jam'aa kana bakka takkatti hogga geggeeyse hariiroo fi hidhannaan jabduun warra masgida kana keeti jiraatutti akka argamtuufi duuba. Hoggaa namni tokko kana dhiisee, tokko miseensi tokko kana keessaa cabsee ganda biroo deeme, hikmaan Rabbiin godhe sun dhabamte jechuudha duuba. Inumaa kana birallee dabree mufannootu dhufa jara kana jidduu duuba. Kunis manuma Rabbiiti, kana dhiiftee maaliif hidhaa achii deemaa yoo siin ju'uu baatanis si booda si hamatan duuba. Kunis manuma Rabbiiti, yoo Rabbii jecha ka deemu taate mana kana dhiisee maaliif deemaa jedhan. Badala silaa salaanni jam'aa walin nama hiitu, ati miseensa kana keessaa cabsuun kan kee waan oollaa walin mufachiisu godhe duuba. Kanaaf masgida birootti tarkaanfatanii hin dabarran. Maali ragaan kana? Limaa rawaa Abdullah ibn Umar, waan Abdallah ibn Umar odeeyse hadiisa, qaala qaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam: liyusalli ahadukum fi masjidihi walaa yatatabba'i almasaajid. Laala hadiisa kana. Tokkoon keessan masgiiduma isatti haa salaatu. Masgida ganda isaa, masgida oollaa isaatti haa salaatu. Masgida jala akka olii gadi hin deddeemne, tatabbu'ul masaajid. Masgida jala akka hin deemne, guyyaa tokko kana, guyyaa tokko akkanatti masgida irra olii gadi masgida lakkaawin jechuudha. Masgida lakkaawinaa, tokkoon keessan masgiduma oollaa isaatti haa salaatu. Rawaahu Xabraanii wa sahahu al-Albaani fi sahihi al-Jaami'. Sahih al-Jaami' hadiisa kana Imaam Albaanii sahiha godhe duuba.